Wallaahi akka malee ta'u jiru jira. Isin walitti kottaadha warri abbootii qabeenyaadha. Namni darasaa, namni muta'allimaa, sheekkan, aalimman gattaanii barsiisuu jiran kun. Namni darasaadha bar, namni aalima jedhanii isin aalima kabajuu jirtanii bar, aalima kabajuun maasha Allah. Laakiin bakki darasummaa darasummaa keessa dabarfatamtu malee aalima hin ta'amtuu beekaa isin qofa jechuudha. Yoo darasaa kana oomishne aalima hedduu argataa deemne jechuu kana. Yoo darasoota amma jiranitti hamilee goone, aalimman akka aalimman keenya warri zabana kana keessa jiran gurmuu aalimman birootirraa jechuudha gaa ilmii irraa fuudhanii nutti dabarsan kana, namni amma barachuu jirullee ilmii irraa fuudhee jechuudha gaa akka inni dabarsuuf hamilee ta'u yeroo ammaa kana keessa eessa jirame namni tokko jechuu. Sheekan gargaaruun barbaachisaadha, bira dhaabbachuun dirqama, ammoo itti yaadame jechuu namni muta'allimaa kun akka inni itti if danda'ee namni kun barnoota baratee jedhu irratti dalagamuun dirqama, sheekaa Roobe, akka Kana namni bar muta'allimaa waan kun wanni Eh? Hasan al-Basri, Hasan al-Basriin beeytan, ma'a kawnihi aaliman, aalima ta'uu waliin duniyaa hin dalagata jedhan. Duniyaa dalagatu tana, duniyaa sunnaadha, sadaqaa sunnaadha, nama sadii kenna jedhan ni beeytanii, aalimaa kenna jedhan. Maaliif jennaan, duraanillee laffa'ee qara'ee ifaajee qara'ee, har'a ammoo barsiisurra ol hin ka'in, har'a barsiisurra ol hin ka'in. Ambi duraanii sahaabaan Nabi alayhi salaatu wassalaam bar, Nabi waan jedhan, namni nyaa wayta sahaabaan hiyyummaa qabdu, manaa waan qabne san, namni nyaata nama abboo tokkoo lamaa qabdan sadeessoon gala, ka afurii qabdan tokkotti dabaladha kanan jenne Nabi alayhi salaatu wassalaam. Har'a jiruun isinitti bal'ifamtee, Rabbi tola isinirratti oolee, sababaa darasaa razzaqamtanii, sababaa ulamaa'ii razzaqamtanii, fooqii ijaarattanii, makiinaan deemtanii, ka makiinaan bira tartan sun darasaa ta'ee, ka yeroo arrabsaa waliin waliin arrabsitan, deem darasaa, deem darasaa waliin jettan. Hayaa eega namni sirraa dhukkubsate, wayta namni si dhukkubsate san darasaa tana gise sadi bichaa barbaaddan isin. Wayta namni sirraa dhukkubsate darasaan waamaamee jettan. Abbaa qabeenyaa ka keessa geettee deemtu san maa waamatin? Maa abbaa qabeenyaa ka wayta inni kararra deemu fuuteetiin makiinaa kee keessa geettu san waan waamatin? Darasaa makiinaan bira tartu san maa waamatte? Maaltu bira jiraa beeyta? Jarattu Rabbi biraa waa qabaa beeyta. Lama, wayta ammoo dubartii buttee nikaa hidhattu sheekota nu waamaa jedhu. Sadeessa, wayta namni sirraa du'e sheekonni irratti haa salaatanii, darasaan irratti haa salaatanii nu waamaa jedha. Laakiin haganuma maraa Rabbiin sababaa tola nurratti oolee bar. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam zakaa guuraa deemaa jedhanii erganii jennaan, sahaabaa ay deebi'anii, namni sadii nu dhooggate jedhanii bar. Nu dhooggate jedhanii dubbatanii bar. Abboo, Abbaasillee nu dhooggate, Kaalidillee nu dhooggate, Ummu Jamiilillee eenyu tokko nu dhooggate jennaa dubbatee jennaan, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jibba inni jedhaniin, tokko keessaa sahabaa san maal jibba yoo Rabbiin duraan hiyyummaa inni qabaatee hiyyummaarraa Rabbi isa duroomse malee, sababaa kiyya ani Makkarraa Madiinaa galee Madiinaan duroomte, sababaa Rasuulli Rabbii lola olii gadi deemanii booji'anii boojuu argatanii warri Madiinaa kana malee maal jibba inni? Maal jibba inni kun? Jibbaansa qaba. Sababaa darasaa eega duroomtanii, sababaa sheekaa Rabbi isin duroomse, masgiida maraa lallabbiin hin godhamaa, darasaan gala, nafaqaan qabduu gala, ka isin kadhatu ulamaa'ii, ulamaa'ii nama beekamatu galaani isiniin jedhe, imaama biyyaatu galaa isiniin jedhe. Ka ufii nyaattanii nyaanni isinirraa hafee ammootiin waan hafe san pooppoo keessa firfaarii pooppoo waliin qabdan san. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleessa kiyya, namni sagalee kiyya dhageettan kun, darasaan amaanaa Rabbiiti. Darasaa haa ijaarru, barsiifnee haa baafnu. Duniyaan teessan tuni darasaa haa dhaqqabdu, aalima haa dhaqqabdu. Koottaa, offoltiin akkas malee hin jiru. Koottaa, yookaan hin diigamna. Koottaa, yookaan bara maraa ammoo dhiitamnee bulla. Bara maraa fitnatu nuti deema. Koottaa, bara maraa Rabbi wayiin nu qaba. Rabbi duniyaa ta'e tana Rabbiin sifattana. 2 miliyoona, 3 miliyoona, 4 miliyoona ga'e waarshaa dhaabe jetta. Har'a yoo si dhukkubse Rabbi miliyeenni sun si fayyisuu hin danda'u. Har'a yoo dhukkubsatte miliyoonni sun si fayyisuu hin danda'u. Wanni fayyaa sii Wallahi taya, dhugaa. Wanni jiru duniyaatti illee milkii sii taya, bu'aa sii taya, akiratti illee bu'aa sii taya. Darasaa bira haa dhaabannu. Sheeka bira haa dhaabannu. Aalima bira haa dhaabannu. Sammuu haa ijaarru. Kanaaf jechuu barbaadee warri asirra jirtanillee mee irraan bahaa aga daqiiqaa 10 rabbi barakaa isin haa godhu. Har'a uma barumsaa irratti xiyyeeffadhee garaa na nyaate. Namni garam deemaa jira? Ummanni kun garam deemaa jira? Garam deemaa jirra? Oomishinee nama waa barate akka magaalaa akka Oromiyaa kutaa 11 keessa namni waa baratee ol bayaa jiru jedhamu oomishnee qabna. Hedduun namni darasaa waliin qaraanuu wallaahi ammallee asitti barumsa lamaanuu taqab ta'uu fi hiyyummaan itti jirtu obsitee barataa jirti. Ta'uu fi ammootiin hin deemee haga yoom ta'a hin dalagadha bakka yaanni itti bu'ee bakka deemee dalagadhaa jirti. Kana bira maal dhaabanne jechuu barbaade. Mazallaa darasaa akka jiru jiraan beeytanii. Mazallaan darataa kennaa madaabaraa walitti ammallee ittiin gootee akka hantuutaa keessa seentu isinitti haa dhagahamu. Kanaaf rabbi barakaa isinii haa godhu. Duniyaan keessanillee baratamti. Riskiin keessanillee ammallee akkasitti riskii razzaqamtanii jechuu barbaade. Sheek Kaliifaan dubbii bareeda nu dubbattanii warri asirra jirtammee Nazmi Shukri. Aywa. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Robe. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi baay'ee bareeduudha. Yaadni keessan baay'ee gaariidha. Gaariidha hedduu barumsi ilma namaa barumsumatu fayyada. Warri har'uma fakkeenyaaf saayinsii isa ta'u maal isa ta'u barumsi ilma namaa hinuma fayyada, hinuma dhiqa. Namni waa barate doomaadha. Namni waa hin baranne doomaadha. Waallee hin beeku. Waa ajjeesuufis waa murteessuufis namni hin baranne diini islaamaas haa ta'u diini barumsa kamillee haa ta'u namni waa hin baranne addunyaa kana kan borjaa jettu nama waa hin baranne. Kan ijaaru immoo nama waa barate. Barnoonni rabbiitis barnoonni kaan illee faayidaa guddoo qabdi. Barumsi nama keenya biratti gadi bu'aadha anuma dabalatee rabbiin irratti nu haa jabeessu. Barumsi nama keenya amma har'a fakkeenyaaf social media kana gubbaa jirra. Social media kana gubbaatti kan sheeka xiqqeessu, kan beekaa xiqqeessu, kan hayyuu xiqqeessee kan maal jedhaa kun warra hin baranne. Dhuguma rabbii yoo dubbanne as miidiyaa kana gubbaa kan guutee jiru irra caalaan gara tiktokii kana kan jiru namoota hin baranne bichaadha. Parsantaan 95 warra hin baranne. Warri hin baranne nama arrabsuufis ulamaa arrabsuufis daqiiqaan ittiin fudhatu. Harruma si jeju, harruma si faarsu, harra gad si buusu. Nama waa barate jechuun warra waa ijaaru sammuudhaan yoo illee ofii hin baranne ilmaan barsiifachuun nama keenya irratti dirqaman jedhaa galatooma. Ulfaadhu obboleessa kiyya namni adanuma yaada walirra fiduun barbaachisaadha. Mariin deemuun barbaachisaadha. Dargaggeessa kennaa waa mari'atuun barbaachisaa. Yeroo ammaa wanni waa ijaaru dargaggeessa. Dargaggeessi yoo dargaggeessi ijaarame biyyattiin ijaaramti. Yoo dargaggeessi hin jiraanne immoo biyyattiin illee gara kufaatti deemti. Kanaaf marii walirra finneetiin waliin deemna jechuu barbaade. Ayyee warra asirra jirtan. Sheekaa Roobee. Ayyee. Ogguu takka asirratti yaadni wanni inni itti da'uu barbaadu quraanan duraan kaate sana jechuun in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum kan hin jedhe sanarraa jechuudha. Shabaabota keenya dargaggoota keenya ka asirra jiran kana jechuudha. Ka sagalee kanallee dhaga'uu jiran. Wanni nuti ittiin tumsamuu qabnu takkitti yoo diin kana qabanne qofa tahuu beekuun barbaachisaadha. Uummanni amma dura dabarfatan uummanni sahaabaa taabi'inii taabi'a taabi'iin uummanni khalafnii fi salafni jechuudha. Diin kana sanadaan laffa'aniitu nuun ga'ani wanni taa'anii argatan hin jirtuu beekuu qaban. Namni kun baruu fi barsiisuu ogguunii fi jedhamu barnoota addunyaa kana wanni barataniif al-isti'aanatu bihi ala diin. Diin kana diin kanarratti if gargaarsisuudhaaf tahuu beeka. Laal keessatti uummanni islaamaadha jechuudha. Diin kanarratti if gargaarsisuudhaaf tahuu beeka. Asumaanuu jechuudha kallattiidhaan. Diin kanarratti if gargaarsisuudhaaf jechuudha. Barnoota, alhamdulillahi rabbil aalamiin, akka ummata baratee egaa barnoota gurguddaa qabu sanallee barnoota illee yoo itti fagaatuu baanne.